Wareegama Jaalalaa. Gootummaan jiruu kootii inni siif dhukkubsatu taa'uuf ka'uuna dhorkee yeroo inni siif dhiphatu maaliif narraa fagaattee callistee turte tiru yaanni kan koo wal dha'ee yeroo inni na dararu. Yaanni yaaddoo dhaleetu guyyuu siif na yaaddessa maaliif fagaatte narraa akkamiinan si obsa si dhabee hin danda'u naan si faa'u nyaanniyyuu si dhabanii beela'anii namummaan koo siif eeyyuu. Bakka ati jirtu fagoo qaroon koo si araaddi akka haadhaa fi ilmoo yeroo hundaa si yaaddi narraan fagaatiin lakkii natti dhiyaadhu lube jaalalli kee waan ofii jiraa anaan goggube. Si obsuu hin dandeenye si aannan narraan furu yoo ati naaf seeqxe malee qalbiin koo natti hin foru. Sesseeqaa naaf kottukaa koodee koo sanyii namaa miidhama keetan faaya jiruun koo siin faayama. Safuuf safeeffannaa beektaa hayyuutu si guddise sagalee keen dhaga'a yaaddoo tana dhiphise. Sin eeggadha nan obsa alagaa hin seensu mana koo barbaadee tan si arga sifan aadarrisaa koo. Waadaan si biraa qaba waadana biraa qabda haalatu si fageesse malee yeroo hundaa anaaf cabda. Kanaafuu seelonni koo siifuu anaan dhiphisu jiruu koo warra bade si malee namuun ibsu. Miidhaga keetu booji'e guutummaa namummaa koo limmuurraan sumaaf aadaa gartokkee jiruu kan koo sagalee koo qaradheen kunkummee sumaaf sirba sin kudhaan madhaa koode guyyaa tokko nuuf darba. Atillee nan obsitu qalbiin kee anaaf caba giddaan bu'ee si argu si dhabuun anaaf daba. Eebantuu jirtaa maaloo qe'ee eessumman keetii bakka jirtuttan dhufaa na eegi agamsatti. Jaarteedhaaf fira qabda aratoon aantii keeti nan dhufaati na eegi lube shaambuqee abisheetti cumboon nyaadhee gala dhadhaa baksaan cuuphadhee dongorootti na eegdaa an jaalala keen dheebodhe. Gubaa keetu na joorsa loosha sanbaleeta koo leeqaa gubbaat na eegdaa dhiiga koo agartuu koo narraa si fageessanis dhidheessarraa gadi kutee abbaa seenaat si eega achitti dhuftaa tiru qalbiin koo siif na jeeqa. Siif mijatuu baatullee gimbiittan si barbaada si dheebotee beela'ee miirri koo siif na waada anattin tolu hunduu ati narraa fagaannaan akkasittiin nan du'a qalbiin koo siif jeeqamnaan. Najjoonan dhufaa kottuu torban gabaa jimaataa mandii irraan qaari'i miirri koo siif dhiphata si dhoksanis didi lube mallattoo anaaf kaayi galaa si fidee dhufeera cumboof buna akaayi. Si miidhanillee obsi waan koo anuu dambiittan dhufa walalitti na eegi si ilaaleen si quufa naaf miidhamtus koodee koo obsi rakkoo hundumaa wal argaan dhiyaatteetti hin sa'iin bara dhumaa. Achi si fageessanis takkaasaan sirraa nafu argaa kan koo dhokattus mogoleen koo nan laafu giddugalatti dhufee ijaajjii geedoo darbee gudaritti na eegi si fudheen finfinnee lixa guddisa laggee wagii. Midaaqanyi irraan ba'een jalduu coobittan dhufa dharraan jaalala keetii gaafsan anaaf hafa nan dhokatiin waan ofii siif deeraa kennaa kee bareedduu warra amboo naaf raafamaam garaan kee. Ennaan ginciin ga'u warra firaan dubbisa ati dafii naaf kottu akka joobiraa barrisaa dhalootaan walagarree dhaamsa dhalootaaf dhaamna haga guyyaa gammachuutti dhalootaaf kudhaamna. Adaadhaa fira qabda fira aantii fi dhiigaa galaa kee narraa fudhu gumaata lafeef dhiigaa si beela'aa sin obsu akka bara durii akka bara dheengaddaa natti dhiyaadhu waan ofii qalbiin koo yoosan gammada. Fagaatullee karaan kee arargeen si barbaada siifan amanama lubbu miirri koo siif na waada si dhoksanillee didi fageenyi nan daangessu qoreen na dura nammee haanaan na'u agamsu. Siidaa dhugaadha qabda onnee koo walakkaati kibbatti si barbaadu boorana yaaphal'ootti faanni kee dhokatuyyuu anoo sin obsuu tiru moyyaaleetti na eegi yaaddoon kee nattaa furu. Aniifati warra wal dhabu miti nu walumaafuu uumamne gujiittan dhufaa lube barbaadi na argime ati irbuu baattee joorta irbuu jaalala kootii kanaaf siidaa jaalalaa ijaarratte onnee koo walakkaatti. Dhiigaan mirkaneessite ammam akka na jaallattu lubbuu keetiif miti anaafi kan dhiphattu na jaallattaan sin ibsu kan kee jaalalaa oli danda'ee narraa sin kutu oduun gandaaf ololli. Abjuu fi xaxaa ormaan takkaa kaayyoo kee hin diigne dhugaadha haqa qabda haqa yoomuu hin jigne
waan ofii koo jaalalaan tarkaanfannee galma kaayyoo san dhaallaa dhugaadhaan wal jaallannee jannata dhugaa san dhaallaa. Bilisummaa Moosisaatiin Adooles 20 Leeqaa Naqamte.